Gaabboleetiin keenya tokko rabbii jedhiitoo akkaataa ittiin cufanii hanuu hin beekuunaaf himiinaan jettee erga hin beekne hin cufinii gin ani sin agarsiisa ammaa kinoo amma addisii bitaa dhufanii addisii kana kinoola kun aaraadhaa jechuudha ashagamee dhufaa yeroo dhufu kanatti kinoo kan murteetu kanatti gootee cheekii godhuu qabda jechuudha waan amma fakkeenyaaf waan eenyuun kunuyyuu beektanii asirra nyaatama yoo ta'e shittaansaa hin jira kanaafiyyuu gisee fidanii addisii akka fidan ani yeroo hunda qoshashaa nagar dhugaa dubbachuuf gisee fidaniin sirriitti itti himaa jechuudha addisii fidaa malee eenyuun nyaatame fidinaa hin jedhaan beektanii nama na jira kuni yaa'u yoo laabas yoo kanatti irraa buqqaatii jechuudha. Gisee addisii fidanii irraa buqqifattu isaan irraa erga buqqifattanii booda kinoo akkanatti jira kinoo akkanatti jira natti agarsiisi waan naan jetteef rabbii jedhe waan naan jetteef kinoo akkanatti harka lamaaniin jechuudha kun kinoo laadha kuni amma fakkeenyaaf kuni akkanatti irraa ol fuutas akkanatti cheekii goota isin jettee akkanatti irra gadi goota osoo hin taane iskii qadaadis kinoo amma cheekii kanatti irraa ol harkistee ilaalta jechuudha kan asirratti cheekii godhachuu qabdu kinoo kun nyaatame moo nyaatamne antuun illee hin seena hin nyaata kun zaagaa qaba moo hin qabu kan jedhu sirriitti ilaalta kinoo laala akkanatti jechuudha akkanatti ilaalta kunoo amma cufaa jira akkanatti kinoo laala kana akkanatti banamee jechuudha gisee hunda kana immoo hin cuftaa jechuudha siigade kinoo kanaadha nama hin dhibu sirriitti cheek gootee kana mataasaa kana gadi cuftaa jechuudha sirriitti cheekii goota akkanatti ilaala banaa ta'ee fi banaa hin taane shittaa isaa immoo shittaa qaba moo hin qabu jettee sirriitti cheekii godhuu qabda jechuudha kana akkasii sirriitti of eeggannoo godhaa. Egaa obboloota koo gaafii isin na gaafattanii akkuma argitanii kan beeknee hin cufnuu nuuf himii jettanis hin jirtu. Warri beektanii too gaazii kana hin cufne ittiin dhiyaatina waan qalbii isinitti fakkaatin gaaziin kuni waan salphaa miti adaraa keessanii yeroo baay'ee irra deddeebi'ee ijoollee baay'een hin beeknu akkaamiti cufamaa kan jettan baay'eetu jira koomentii jalatti dubbiseetan ture garuu immoo baay'ee ulfaataadha. Egaa haasa'uun iyyuu baay'ee tokko namatti ulfaata. Yaa ta'u malee kunis carraa ilma namaatii kan ittiin duuta siin jedhe tokko sin hanqatu godoo beektanii dhugaa dubbachuuf gufuun iyyuu gaafa si dhoofte sababa sitti godheete hin duutaa jechuudha. Kun immoo ajajamaa waaqumarraa dhufee fi kanaan duutaa jedheen. Kanaafuu namni beektanii guyyaa qaba hundi keenya iyyuu taruma eeggachaa jirra. Egaa obboleetti keenyas immoo waaqayyoon lubbuu ishee amaaru egaa dhugaa dubbachuu waan baay'ee nama gaddisiisu aatillee boqattee turte jedhanii akka firoottan isheerraa dhageenyetti ijoolleen as jiru jechuudha biyyoota arabaa kana aati isheellee dhukkubsachaa turte yeroo dhukkubsattu kanatti micayyoon galuudhaaf haadha ishee jalaa dhukkubaa gara biyyaa galuudhaaf qophii irra jirtii jedhanii haadha tiyyattaan gala jetteeti qophii xumurte nyaata ugaa fedha isaan taane fedha rabbiin taane wanumtuu hinduuyyuu fedha isaatiin kan milkaa'anii haatillee duutee isheenillee duutee siniin jedha ijoolleen tokko hin duune hin gubatte malee warreen jettanii dura akimii keessa turte hospitaala geessite madaamishii hospitaala keessa tursiiste yaa'u dura hin himnee gadi hin baasne yaa'u mucayyoo lubbuu ishii baanan kaameraan kan waraabes viidiyoo argitan san jechuudha isa gadi baaste jechuudha mucayyoon boqannaan na warreen gaafatan firoottan micatti jechuudha gaafatanii natu galcha jettee galchite jechuudha reeffa እንግዲህ waaqayyo ishee wajjin haa ta'u rabbiin lubbuu ishee amaaru wanti jedhan kana qofaadha. Egaa immoo kan du'e ijoolleen biraatis immoo dhugaa isiniin jedha
waan akkanaa kanarratti abadan eenyuun jedhina abadan waan akkanaa kana hin daffarina. Waan akkanaa kana hin daffarina. Adaraa keessanii buloota koo irra deebi'een ammas ijoollee baay'een immoo rabbi jedhee akkaataa ittiin cufan hin beektu taanaan Kiristoos dhugaa dubbachuu fi dirqama qabdu. Mana sanii illee ba'uusii wayya malee dirqama qabdu. Akkanan godhaa kuni ajajuma. Keessattuu immoo beektanii waa hundumaa gaaziin kuni gaazii bichaa fanadda odoon taane inni intineen irree sirrii miti. Kanaafuyyuu isaa sirriitti of eeggannoo godhaa. Baay'inaanis immoo beektanii sa'aatii 24 nyaata kan hojjetanuu ta'e inoo hin gaala. Antuun illee hin jira. Antuun illee kirrii ani keessaa makiinaa waan ta'eef kaarabaa qaba. Achi keessa irree cinnaan ijoollee lamaan fakkeenyaaf hin barate biyya kana khalaas hin barate. Biyya kana keessatti ijoollee baay'eetu dhumee jechuudha. Ishee bichaa miti. Dhugaan isin jedhaniyyuu odumaan biyya kana taa'u nama takkaa lamaadhaan akka nama 8ti. Ciyyoo tana wajjiniin jechuudha. Hoggaadhaan barreen gaddaa ijoollee lamatu du'ee bara darbe ciyyoo takka Abu Daabiidhaa akkanumatti duute hoggaadhaan bakka biyyi kun biyya abaaramtu biyya bakka ijoolleen keenyatti dhumanidha. Akka baala barzaafitti harcaaniidha jechuudha. Dhugaa dubbachuu biyyi Dubaayii kana ijoolleen keenya asumatti kan dhumanidha. Balaa Gaaziitiin ani beekuyyuu jechuudha. Ijoolleen ani beekuyyuu nama baay'eedha. Garuu immoo dhugaa dubbachuu baay'ee tokko mataan ergasii bakka mana muudana jibbisiise dhugaan isin jedhaa ergan viidiyoo mucattii tana arge eda bakka jirra jechuun sobaa kan jedhu tokko baay'ee takkanatti dhagahame jechuudha. Jirra jechuun sobaa dhugaa dubbachuu daqiiqa takka keessatti oduma hojjettu oduma walii gadi kaattu odoo har'a boruun galeessitee guyyaa lakkaawwattu lubbuu ishee darbe. Oduu maal godhu dhugaa dubbachuu baay'ee takkana gaddisiiste. Kiristoos akka itti gaddeen beeku. Maaliif hunduyyuu rabbumarraa dhufte garuu immoo baay'ee takka oggarra muluu oduu asiifachi fiigdu oduu kan xaarte osoo kan xaarte dhaqxee in xaarte malee oduu nyaatiin odoon argin biyyee taatetti dhiiste. Egaa maal godhu? Haati isheetis baga kanan arginii abbaan isheetis baga hin jiraatin. Silaa dhugaa dubbachuuf garaa namaa keessaa alagaanuu akkanatti hangubate maatii ishee maalaa jedhu. Dhugaa dubbachuuf baga hin argin maatii ishee baga hin jiraatin. Dhugaa dubbachuuf silaa gubbaan biqaa umurii isaanii guutuu jechuudha. Dhuguma baay'ee takka dhugaa dubbachuu baay'ee takka hin gaddee. Onnee kiyya keessa bakka yeroo hunda ija fuulduraan abaluu didde. Dhugaa dubbachuu osoo walii gadi kaattu osoo achi gadi nanarrafallee hin jennee dadhabbiirra hin boqadhallee hin jedhin. Hoggaa kana hunda xaartee gaafa galuudha biyya isheetitti qophooftu waan akkanaa kun itti dhufe. Waanuma hundaaf iyyuu waaqan gaddisiisnu tamaskeen jenna. Waanuma hundaaf inni akkasii haati isheetillee in dhukkubsatti. Dhukkuba sanirraan namicattiin gaafa hin dhageenye jechuudha. Kayaa'u isaan lamaanuyyuu ilaala hojii waaqaa dhugaa dubbachuuf hojii waaqaa kun waliin agarsiisne baay'ee tokko nama dhiba. Kanaafuyyuu hunduma keenyayyuu rabbiin waan akkanaa kana nuun agarsiisinii nagaa maatii keenyatti nu hagalchuu. Dhugaa dubbachuu biyya Arabaa kana gisee tokko yoo ilaalanii baay'ee fatanaa guddaa qaba. Ilaala ani waggaa 10 ture kan waggaa 20 ture an tokko yoo bakka ishee hin hanqattu. Dhugaa dubbachuu qaawwiin duuddu yoomiyyuu har'aan galaa boruun galaa osoo jennu biyya taana ilaala. Keessattuu warroonni daa'ima qabdan dhugaa dubbachuu karaa attaaf misteetti dhiiste takkitti ishee oduu ilmoo isheetillee ijaan argitee boqatte. Egaas kuni ajaja kuni
maal godhu Rabbirraa waan dhufeedha. Waa gochuun hin danda'amu. Rabbi firoota ishiitiif jajjabina kennu. Egaa ammoo maatiin isheen argineeti gubaa kana yaa wakkaataa mucayyoon tun itti duute osoo hin argini. Baga hin jiraatiniin jedhe maaliif alagaayinuu akkanatti gubaa gaafa isaan viidiyoo kana arganii gaafa akkana taatee kana arganii isaan kana caala qubatu. Akkasii hedduu takka garaan nyaatte dhugaa dubbachuuf hedduu waanuma hundaaf Waaqayyoon lubbuu ishee amaaru. Akkasii waanuma hundaaf of eeggannoo godhaa. Dhugaa dubbachuuf hin daffarinaa. Inni raaffatinaa. Waan inni raaffanneedha. Inni raaffatamneedha Gaaziin kun. Waan hunda raafadhaa garuu gisee hunda sammuu keessa sinaa jiraatu. Waan balaa akkanaa kana Rabbi nama baasu. Dhugaa dubbachuuf kanaaf yoo obboloota koo warreen hin beekne ittiin kaleeyna ammas taanaan hin beeku